daazoolii kan jedhamudha. Farra baakteeriyaati. Bal'inaan baakteeriyaa ajajamee fi infekshinii jaardiyaa haala bu'aa qabeessa ta'een yaaluudha. Paarasaayitii qaama keessatti xiyyeeffate dhabamsiisuudha jechuudha. Gosti qoricha kanaa jechuudha. Qorichi kun bifa taabileetiitiin kan argamu yoo ta'u, yeroo baay'ee akka ogeessi ogummaa fayyaa ajajetti yeroo murtaa'e fudhatama. Inni kaan immoo gosa qorichaa inni lammaffaan tindaazoolii kan jedhamu. Tindaazoolii kan jedhamu kun qoricha bu'aa qabeessa jaardiyaa yaaluudhaaf kan gargaarudha jechuudha. Kan liqimfamudha. Akkuma meetiroodaazoolii DNA isa gidduu seenuun paarasaayitii kana dhabamsiisuu danda'a. Kunis kan argamu waliigalatti doozii tokkotti yookiin akka ogeessi fayyaa ajajetti fudhatama. Inni kan biraa maqaan gosti qoricha jaardiyaa balleessuudhaaf nu gargaaru yookaan dhukkuba isaa nurraa dhabamsiisu naayitaazookaasaayid kan jedhamu jechuudha. Naayitaazookaasaayid kan jedhamudha.